Kun sagantaa keenna Oyidaa Mariiti. Akkam jirtan hordoftoota OGMC. Sagantaan keenna Oyidaa Marii har'aa hayyuu Oromoo tokko qabatee dhiyaatee jira. Hayyuun Oromoo kun hayyuu seenaa Oromoo keessatti bakka guddaa qaban yommuu ta'u, barbaannee bakka isaan jiranitti bilbilaan affeerraa goonaan hayyamamaa ta'anii toora zuumiitiin waliin marii gaggeessuudhaaf asitti argamu. Keessummaan keenya har'aa Profeesar Asaffaa Jaalataa jedhamu. Profeesar affeerraa OGMC'n isinii godhe kabajanii toora zuumiitiin sa'aatii qabdanirraa nu qiccanii nu hirtanii asitti argamuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin galata argadhaa anaa dhufu isinii jenna. Anillee na affeeruu keessanii fi baay'ee galatoomaan jedha. OGMC miidiyaanis baay'ee galatoomaan jedha. Galata keessan guddaadhaan jedha. Hayyee ulfaadhaa yeroo keessan yeroo baay'ee dhiphaa ta'e keessaa nu kennitanii nu waliin as taa'uun keessan galata guddaadha. Irra deebi'ee ulfaadhaa horaa bulaa. Egaa wanni irraa mari'achuuf deemnu akkuma beekamu uummanni Oromoo seenaa biyya tanaa keessatti waan adda addaa keessa dabarsee bifa adda addaatiin waan adda addaatiin beekama. Isinis hayyuu seenaatii bara duriirra keessatti seenaa qorataa turtanii mee mootummoota keessa dabarsan keessatti ka'umsaaf akka nu ta'u jireenyi uummata Oromoo maal fakkaata ture? Sirna Minilik yeroo gabrummaa jalatti cabee kaasee haga ammaatti waan jiru mee bifa akkamitti xiinxallitan mee dhawaataan nu ibsaa gara ka'umsa marii kennaa kan of ta'u. Uummata Oromoo mootummoota darban keessatti jireenya garbummaa jiraata jechuun hin danda'amu. Afaan Faranjiitti political slavery. Maaliif mootummaa tokko jalatti illee uummata Oromoo akka jaallate dubbatee akka jaallate of ijaaree dhimma isaa ibsachuu hin dandeenye. Mootummaa dhufaa darban Oromoo keessaa sabeekaa ajjeesaa, ola deemaa ajjeesaa, jaarsatti jaarsaaf jaartii Oromootti taphachaa, horii Oromoo saamaa, hamilee Oromoo cabsaa addana ga'an. Akka isaan itti adeeman takkiin demokiraasii jedhu, takkiin sirna nugusaa jedhu, takkiin sooshaalizimii jedhu, amma tokkuma wanneen isaa bifa isaatu irruma isaa irra dibu malee keessi isaa waanuma tokkicha. Maaliif sirni naftanyaati. Sirni naftanyaa kun immoo Oromoo Itoophiyaa ta'an wajjin olii galee hojjeta. Bara Minilikis Oromoo Itoophiyaa ta'etu Oromootti roorrisiise sirna naftanyaa wajjin. Warri kun marsinari jedhamu. Nama bitamee namaaf hojjetu. Sirna koloniikatti uummata cunqurfame keessaa ba'ee bitamee kan namaaf hojjetu yeroo hundaa jira. Kan Oromoo adda miti. Warri kun Itoophiyummaa fudhataniitu yookiis immoo Amaarummaa fudhatanii Oromoo irratti waan hamaa hojjetu. Takkiin Tigireellee ta'an waggaa 27 Tigireellee ta'an warra mootummaa irra jiran warra Tigiree ta'ee sirna Tigiree aabboo jedhamu warra Tigireedhaaf hojjechaa ture. Warra sanatu deebi'ee amma immoo Amaaraa jiran galee Oromoo taphate. Oromoo dhugaadhumatti uummati Oromoo jaamsanii itti roorrisanii waan inni qaburraa fudhatanii rakkoo uummata Oromoo irra ga'e yeroo salphaatti himanii fixuun hin danda'amu. Baay'ee cimaadha dhugaa dubbachuudhaaf. Hundumaa rakkoo hundumaa caalaa kan na gaddisiisu yeroo hundaa uummata keenya wallaalaa godhanii akka inni of hin barre godhanii bitan. Barumsa dhawwatan. Uummata Oromoo baay'inaan biyya sana keessaa guddaa ta'ee jiru barumsa akka inni hin baranne godhanii warra keessaa baratte immoo Itoophiyummaa barsiifatanii Oromoo irratti waan badiisa guddaa turre waanuma himamee dhumu miti jechuudhumaa salphaamatti immoo barbaade. Hayyee galatooma mee yoo wal bira qabdanii ilaaltan miidhaa uummata Oromoo irra gahaa ture yeroo sirna Dargii keessas sirna Ihaadgii keessas sirna ammaa keessatti ammaa yeroo adda addaa sooshaal miidiyaadhaanis ta'ee miidiyoota adda addaanis hubbuu dhageenyu namootuma nagaa bakka tokkotti keessaa yoo abbootii gadaa karrayyuu kaasuun hin danda'ama. Mee gadadoon uummata irra gahaa jiru kun itti hammaataa dhufe moo laafaa dhufe jettan? Akkuma wallaansota Oromoo cimaa deemuun
nyaaphi Oromoo tammaachaa deema. Lafaa ka'een maata miti. Akkuma Oromoon obbaree namaaf bitamuu diduu namaaf ashkaran ta'uu namaaf qawwee baadhee namaaf hin hojjedhu an Oromoodha. Biyyi koo Oromiyaadha jedhee akkiseen aadaa isaa guddifachuuf afaan isaa guddifachuutti kaan hin ajjeesu. Amma warra abbaa gadaa kaarrayyuu kan ajjeefamaniif an Oromoodha sirni gadaa walaba qabaa nama jalan deemnu jedhan. Akka sirna gadaatti nama jalatti hin goggoofu sirni gadaa walaba. Eenyu tokkoof hin goggoofu namni gadaa deemsisu maaliif waaqa isaa uummata isaa malee nama biraadhaaf hin bitamu. Kana dinnaan ajjeesan Oromoo keessaa immoo gara kaan warra abbaa gadaa jedhu abbaa gadaa godhanii horii kennanii fi of jala deemsisaa jiru. Akkuma Oromoon egaa amma wallaansota Oromoo akka ammaa kanatti iddoorra ga'e hin geenye mammaatti. Keessumaa seenaa Oromoo keessatti loltuun Oromoo woboon guddatee cimee biyya Oromiyaa hundumaa keessa hulluuqee funyaan diina jala dhaabbatee naannoo Finfinneetti illee diina isaa dura dhaabbatee ofirraa dhowwaa jira. Kuni nyaapha naasiseetu nyaaphi immoo warra kana fitne ajjeefne malee shororkeessa irratti adeemsifne malee sanyii dugugne malee dhaabachuu hin danda'ani. Dhuguma akka ittiin itti fufnaan biyya isaanii argachuuf deemu bilisa ba'uuf deemu jedhanii itti hammaate mootummaa Abiy jalatti badiis uummata Oromoo irratti ga'u himamee madhumuu hin danda'u baay'ee cimaadha. Akkuma isin jettan yeroo ammaa kana waraanni adda bilisummaa Oromoo adda addaatiin waraana gaggeessaa jira. Biyya bilisoomsuudhaaf tattaaffii adda addaa godhaa jira. Miidiyaan argaa jirra. Mootummaan Itoophiyaa immoo tumsa biyyoota ollaa gaafateetiin uummata Oromoo irratti duulaa jira. Mee yoo mootummaa TPLF yommuu ilaallu uummata isaa tiksa, uummata isaa utubaa, uummata isaa irratti du'a. Dhaabni siyaasaa Oromoo immoo ollaa tumsatti gaafata. Kun maaliif ta'e kan akkamitti ibsitu? Warri kun kan Oromoo miti. Warri kun warra Itoophiyaa ta'e warra Amaara ta'etu afaan Oromoo dubbatee saayikolojiin isaanii Oromoo irraallee dhalachuu danda'u, nafxanyaa irraallee dhalachuu danda'u, walitti makaa irraallee dhalachuu danda'u yaadi isaanii eenyutu isaan ijaare? Maaliif ijaaraman? Tigreetu isaan ijaare kan isaan ijaaraniif isaan meeshaa godhatanii biyya bituudhaaf. Takkummaa sabboonummaan isaan keessa hin jiru. Dhimma Oromoodhaa dhaabbachuun isaan keessa hin jiru. Tigreen immoo badduu yoo taate uummata biraa irratti iyyuu hamtuu taate shororkeessaa yoo taate iyyuu sabboonummaa qabdi Tigreedhaaf. Uummata ishee tiksuudhaaf dhaabbatte uummata ishee tiksiti uummata ishee keessaa baate warra Tigree ol bukkee qabanii ilaaluun hin danda'amu. Lachuun ishee iyyuu wanjalanyaadha. Yeroo Oromootti dhufu Tigreenis warri mootummaa Tigrees mootummaan OPDOs lachuun ishee iyyuu warra yakkamoota. Waggaa 27 waggaa 30 Tigree fi OPDOn waggaa 27 Oromoo ajjeesaa qalaa turani. Amma immoo jalattiin kun Amaaraa wajjin olii galtee sirna nafxanyaa wajjin olii galtee gara waggaa 4 waggaa 31 uummata Oromoo irratti duguuggaadha. Yeroo amma tokko Oromoo dhaabbattee hin beektu OPDO warra jedhamtu warra namaaf bitame sirna nafxanyaa bifa haaraadhaan ijaaranii Oromoo akka Oromoon abbaa biyyaa hin taane akka Oromoon ofii hiree mataa isaatii of hin murteeffanne akka Oromoon sirna gadaa deebisee hin ijaarre warra Oromoo balleessuudhaaf dhaabbateedha jedhu kun nafxanyaadha. Nafxanyaa sirna koloonii warra Oromoo irratti tiksan Oromoo eenyummaa Oromoo balleessaniitu eenyummaa Itoophiyummaa Oromoo fudhachiisuu barbaadu. Biyya lafaa irratti sirna koloonii keessatti uummata koloonii ta'e booji'ame kolonaayizdii ta'e eenyummaa warra isa kolonaayizdii godhee fudhatee hin beeku. Ingilizii fakkeenyaaf Keeniyaa Ingiliziitu bitee ture. Nuti Ingiliziidhaaf hin jenne warri Keeniyaa. Gaanaan akkas. Jarri kun garuu Itoophiyaa ta'a. Ani Itoophiyaadha jedhaati harka ol qabaa yeroo hundaa gocaa. Ani Itoophiyaadha jedhaa yoo kaatee ani Itoophiyaadha hin jenne namichi kun sabboonaadha biyya Oromiyaa bilisa baasuu barbaadan si ajjeesan.
warra akkasiitu Oromoo bitaa jira diina Oromootu Oromoo bitaa jira afaan Oromoo dubbataa diina Oromoo hamaatu Oromoo bitaa jira jechuudha kanaaf warra Tigree ijoollee qabne ilaaluun hin danda'amu. Okay, gaariidha mee yaadumama isin kaastan irraa waa'ee walabummaatiin wal qabatee addii bilisummaa Oromoo ABO'n erga bilisummaa Oromootiif qabsaa'uu eegalee tureera. Haa ta'u malee qabsoon yeroo san eegalame bakka san hin jiru fooyya'insi hin jira garuu furmaanni waaraan argame. Mee maaliif milkaa'uu dhabe qabsoon bilisummaa Oromoo kun kan ABO'dhaan dursamu maaliif galma gahuu dhabe hoggaa haganaa ture jettan maaliif fuullitti ta'e? Beta gaaffiin kun gaaffii cimaadha. Maaliif ennaa jettee namooti baay'een akka itti ilaalanii warruma hoogganaa ta'etu rakkoo uumeetu bilisa baasuu dadhabeedha. Garuu kan namni ilaaluu dadhabu hoogganaan tokko immoo uummata sana calaqqisa. Yoo uummata isaa ka'ee isa duukaa ka'ee dammaqee an Oromoo dhadhee ka'ee loluu isa lolanne namni lama sadii ka'ee uummata bilisa baasuu hin danda'u. Warri hoogganooti adda bilisummaa Oromoo ijaaranii warra dura bishaatee warra dura dammaqee uummata kana ijaaranii akka uummati kun bilisa baasuu godhu kaan malee bilisa baasuu hin danda'an. Kan bilisa baasu uummata sana. Hoogganaan yaada kennaaf beekumsa kennaaf hin qaraa hin ijaara. Garuu Oromoodhaaf rakkoo guddaadhaaf uummata Oromoo ijaaruun tokko diinni siin eeyyamu. Diina baay'ee qaba Oromoon. Biyya Oromoo keessa naftanyaatu jira, mootummaa naftanyaatu jira. Naannoo Oromoo warra jibbantu jira. Fakkeenyaaf Sumaalee mataan isaa mootummaan Sumaalee akka Oromoon bilisan baane bara baay'ee irratti hojjete nama baay'ee fixan hoogganoota Oromoo iyyuu hin fixan. Kanaaf namooti baay'een salphaamatti ilaalaniitu rakkoo Oromoo kana waan irra ga'e kan akka gaariitti utuu hubatin maan bara baay'ee fixeedha. Waan baay'eetu tolchame fakkeenyaaf duraan dursee Oromoo jedhanii fudhachiisuun bara baay'ee fudhate Oromoo. Oromoon hoo booji'ame ganda gandatti olirree amantiidhaan ol waame kutaa 11 ol waamaa ture ammallee kutaa 11 rafin jedha Oromoon maqaa diinni kenneefitu ol waama amantiidhaan ol waama. Garuu dhugaatti dubbatte Oromoon kan si ajaa'ibu seenaa Oromoo keessa deemtee qoratte jaarraa 19 an Oromoo dhadhee of ijaaraa ture Oromoon. Isa asitti eega sirna koloonii irratti ijaarame Oromoon gara teellaatti deebi'eetu caccabee of caccabsee of ilaaluu jalqabe. Akka biyyoolessaatti of ilaaluudhaaf national Oromummaa san jedhu yookiin sabboonummaa yookiis immoo seenaa biyyoolessaa aadaa biyyoolessaa ijaan sabboonummaa biyyoolessaa kana qabaachuudhaaf bara baay'ee isa fudhate. Amma reefuu Oromoon yeroo dhiyoo asitti sabboonummaa biyyoolessaa yookiis immoo Oromummaa biyyoolessaa fudhatee ka'ee jira. Amma yeroo dhiyoo asitti biyya alaatti deebi'anii yeroo tuurii galatummaa dubbatanii for the first time Oromoon na boonsaa jira. Nuti Itoophiyaan barbaannu Itoophiyaan ni keenya dhuddii waan si jettan abbaa fedhe jalan deemuu hin dandeenyu jedhee namooti baay'een illee olii gadi wallaalanii rakkatan malee namni baay'een Oromummaa isaa karaa isa baasu hubachaa jira. Oromoon reefuutu ol ka'aa jira jechuudha. Kanaafitu olaansoon adda bilisummaa Oromoon calqabame bara baay'ee isa fudhate. Hoogganni isaatu dhume warri calqabe hin dhume karaatti dhume humna Sumaaleen humna Naftanyaan humna baay'eedhaan Oromoo keessaallee warra bitantuudhaanitu warri olaansoo kana calqabe hin dhuman. Kanaaf ani akka inni ilaalutti addunti bilisummaa Oromoo maqaan isaa yoo jiraate yoo naga'uunsaa afaan Faranjiitti miraakilisa jedhan afaan Oromootti maal akka ta'e nama rakkisaa. Akkasitti hin ilaalan maaliif waan abidda keessatti gubachaa keessaa bahee jiraateetu Oromoon maqaan Oromoo akka jiraatu akka guddatu godhee uummata Oromoo isa diinni facaasee olii gadi caccabse akka inni walitti dhufe godhee ilaalcha wal duukaa akka inni qabaatu godhee kanaaf gara moo'ichaatti adeemaa jira adda bilisummaa Oromoon jedhan. Ayyee galatooma mee kaayyoon ganama adda bilisummaa Oromoo qabaatee ka'e walabummaa Oromoo ijaaru moo Itoophiyaa keessatti mirga uummata Oromoo kabachiisuudha. Mee kaayyoon isaa jalqabaa maali? Ammoo kanumaan itti cichee deemaa jira moo akkamitti ibsitan?
kan isaan calqaban Oromiyaa Republikii ijaaruudhaaf jedha pirogiraamiin isaa. Oromiyaa Republikii ijaaru immoo Republikiin uummata biraajin akka nu ta'etti walitti dhufeenya horannaa jedha. Kun foreign relationidha kun. Walitti dhufeenya gara biraajin. Ani immoo kan walitti dhufeenya sana maalan jedha ani kan ilaalutti bifa lamaan ilaala. Tokkoffaa domestic Oromummaa biyyoolessaa yookiis immoo national Oromummaa irratti hundaa'aa sun. Global Oromummaan biyyoolessaa immoo akkatti Oromoon uummata biraajin sirna ilaafilaamen sirna walqixxummaan warra nagaa barbaadan ijji walitti dhufeenya godhatu. Malee amma akkuma Itoophiyaa akka jiraannee fi Amaaraaf Tigree jiraanna kan jedhu hin jiru. Amaaraaf Tigreen ilaalchi isaanii sirni isaanii diina Oromummaa calaqqisu Oromoo wajjin hojjechuudhaaf rakkoodha. Garuu uummata Oromoo fakkaatan wajjin yeroo hundaayyuu eega Democratic Republic of Oromiyaan ijaaramte eega Oromiyaan bilisa baate walitti dhufeenya godhata. Diina isaas eega moo'ee booddee akka isaa ta'utti walitti dhufeenya godhachuu danda'a. Kanaaf ammallee olaansota Oromoo hiree ofii murteeffachuu jechuun maal jechuudha? Isuma jechuudha. Biyya lafaa irratti egaa polotikaa keessatti beektaa biyya lafaa kana keessatti dippiloomaasii qabaachuu qabda. Isumaaf jedhaniitu hiree ofii murteeffachuudha. Hiree ofii murteeffachuun jechuun uummata Oromootu waan barbaadu murteeffataa jechuudha. Fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoo Oromiyaan bilisa baatu jedhee uummatatti agarsiisa. Oromoon immoo barbaadee lakki nu bilisa ba'uu hin dandeenyu nuti garba Itoophiyaa taanadhe filachuu danda'a barbaade garuu Oromoon kanan godhu garba ta'uudhaan filatu. Yoo referendamii dhaqee akka Oromoon ofiisaaf filatu gaaffii tokko illee hin jiru. Kanaaf akka nu ilaalutti woordi masaatu polotikaa biyya lafaa irratti agarsiisuudhaan malee Oromiyaa bilisa baasuudhaaf deemamaa jira yaada. Ani ofii qoofanii kan dhaabbii mataa kootiin qaban Oromiyaan biyya turte mootummaa qabdi turte biyya ishee durii kana mootummaa ishee durii kana akka isheen ijaartuun olaansoo qabaa jiran mataa koo. Mee gaafa walabummaan Oromiyaa walaba taate ijaaraaf gaafa jedhamu uummatatu riferendamiidhaan murteeffatamoo humna waraanaatiin biyya to'anneetuma daangaan Oromoo asi jedhamee dhaabbatamoo uummatatu murteeffata. Akka bilisummaa Oromoo jedhutti uummatatu murteeffataa jedha. Riferendamii biraan gaanii uummanni mirga guutuu filachuu filamuu akka gonfatu gochuudha kaayyoon guddaan achi booddee uummanni murteeffata. Malee uummata amma dhaabbileen siyaasaa manifeestuu qabaachuu danda'u waan barbaadan barsiisuu danda'u kanatu nu baasa kanatu jechuu danda'u uummanni garuu keessaa akka isaaf ta'u uummata filata malee kiyyatu sirriidha kiyya fudhadhaa jedhee namni fudhachiisuu danda'u tokko illee hin jiru. Ibsa ofii yaada ofii manifeestoo ofii eenyuyyuu ibsachuu hin danda'a. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo wanni godhuudha akkasina ibsanitti galma isaa uummatatti mirga guutuu gonfachiisuudha. Ibsatu waan jaallatu godhata mootummaa isaa isatti jaallata diina isaa isatti gargar baasee wanni godhata akkuma yeroo madda walaabootti ol arga Oromoon ji'a ja'aaf walitti haasa'eetu biyya keenya kana deeffannee ijaarrachuu qabnaa jedhee gadaa haaressee biyya isaa isa nam diinni naftanyaa fi diinni Itoophiyaa Musliim impaayirii fi Kiristiyaan impaayirii warri ijaaruuf deeman biyya isaa irraa fudhatanii caccabsuuf kaanaan ji'a ja'a madda walaabootti ol argee Oromoon mari'atee waggaa 96 loleetu biyya isaa kana deebisee ijaarratte biyya walaba ta'u. Ammas akkasuma jechuudha. Uummata Oromootu sovereign walabi aangoo walabaa harka uummata Oromoo jira jechuudha. Nobody else. Meega uummata mirga daangaan qabni kana mirga dimokiraasii kana uummata kana gonfachiisuudhaaf mee maaltu godhamuu qaba? Uummanni maal godhuu qaba? Akkamiin achi geennare? Murteessaa guddaan sabboonummaa guddisuudha. Oromoon obbaruu, seenaa isaa jaallachuu, ofii isaa jaallachuu, wal jaallachuu, wal duukaa dhaabbatee waan barbaadu irratti ba'uudha. Kana gochuu jalqabnaan eenyu tokkollee Oromoo dura dhaabbachuu hin danda'u guyyaa tokkollee beektaa. Diin nama kan nu bituu fi numatu yaada keenya deeggarfafachaa kaan Itoophiyaan ijaaradhaa, kaan Itoophiyaan akkas godhadhaa, kaan immoo attam goona
warra xixiqqoo sanyii xixiqqootu jira. Maal gochuu dandeenya? Oromiyaan qofaa dhaabachuu hin danda'u. Jedheetu ol'aansorraa baqatee waan biraa hojjeta. Warri kun gara caalu isaa warra Itoophiyaa ta'edha. Garuu Oromoon hulluqa dhaabbannaan loluu isa baay'ee iyyuu san barbaachisu. Akkuma har'a dhiisi jaarraa darban jaarraa shanan darban keessatti iyyuu uummata biyya jaarratee beekuudha uummati kun. Diinuma irraa cabsuudha malee karaa irraa cabsan egaa karaan lafa kaa'amee jira. Pirogiraamiin bilisummaa lafa kaa'amee jira. Irratti hojjechuudha. Keessumaa amma immoo woboon goototi Oromoo ijoollee nama dhalatte ijoolleen warri qubee warra riyaa keetiifa isaantu gaggeessaa jira. Harka isaanii jirti immoo dubbiin isaanumaan gargaaruudhaan waanti jiru. Hayyee gaariidha. Meeqa amma kanuma wal qabatee Itoophiyaa keessa Oromiyaa keessa Oromoo qofaa miti kan jiraatu sablammoonni bifa adda addaatiin walitti makamee waliin jiraataa jiru. Gaafa Riippaabiliika Oromiyaa ijaarru sablammoonni kun akkamiin wajjin jiraachuu danda'anii akkamiin sagantaan qabu akka abaa'utti. Amma fakkeenyaaf biyya Suudiin jiraatta miti? Suudiin jette? Suudiin keessa haqa qabaattee moo jiraatta miti? Second class citizen miti? Biyya sana waan haqa hundumaa si kennamee jiraata. Ameerikaa keessa waan jiraaddoonni haqa naa kennamee full citizen hin jiraadha. Oromiyaa keessattis namni seera garuu kana fudhachuudhaaf seera biyya sanaa fudhachuu qabdatti. Fudhattee miti seera biyya sanaa? Anis seera Ameerikaa fudhadhee seera Ameerikaan bula. Namu seera sana fudhatee mootummaa Oromiyaa keessatti an biyya Oromiyaa keessatti seera sana nan bulaa ummati biyyi koo kanaa jedhee wajjin hin jiraate. Akkuma biyya sanaatti akkuma Oromootti utuu namni loogiin tokko utuu irra hin ga'iin gammachuun jiraata. Yoo achi keessa taa'een immoo nama biraa hojjedhaa lakki ani Oromoo hin gargaaru mootummaa Oromoo hin fedhu jette akkuma ummati achi teessee Suudiin kee teessee Ameerikaa kee taa'ee nama halagaadhaaf hojjedhee biyya kana balleessa hin jedhe maaltu nu ragaa? Jiraachuu hin dandeenyu. Faranjii soo ta'e abbaa fedhe ta'e hin ari'ama waanta akkasuma Oromoon seera demokiraasiidhaan bulaa seerna egaalitiiraan demokiraasii kan jedhamu kan walqixxummaa Oromoo keessatti har'a dhiisii duriyyuu taanaan Oromoon nama sanyiin isaa addadhee qoodee loogee ofirraan ari'u wajjinumaan akka inni jiraatu wajjinumaan haqa akka inni argatu wajjinumaan sirna sana keessatti akka inni hirmaatee bulu godha ammas kan akkasuma ta'a jechuudha. Oromiyaa biyya qabaachuu jechuun nama jibbuu jechuun miti. Sirni Oromoo biyya Oromoo qabaachuun uummata kaan wajjin walqixxummaadhaan jiraachuu godha. Nama tokkollee hin loogu Oromoon. Namni biraan illee yoo dhufe akkuma namni nuti biyya namaa dhannee kooluu galle sana namni biraan illee Oromiyaatti koolii galee biyya sana keessatti mirga guutuu argachuu danda'a jechuudha gara fuulduraatti. Wanni guddaan sirna walqixxummaa sirna dimokiraasii ijaaruu qofatu barbaachisaa. Gaafa sirni kun ijaarame namni kamiyyuu sirna biyya sanii dimokiraasii siistema san kabajee jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaaf garasitti deemnaa gaafa Oromiyaan walabummaan isii mirkanaa'e uummanni gaafa mirga guutuu argatee kan jedhudha. Walumaa galatti yaadni kaaftan. Mee asuma wal qabatee yeroo qabsoon Oromoo cimu naarishinii adda addaatu ka'a. Maaliif qabsoo kana laaffisuudhaaf yaada uummataa bittinneessuudhaaf. Amma yeroo ammaa kana maaltu jira Itoophiyaa Oromotu ijaaree Oromoon hin diigu biyya abbaa kennaa jedhaa jiru. Mee seenaan wal qabsiisaatii mee kun hammam dhugaadhaa dhuguma Itoophiyaa Oromotu ijaaree? Beeta gaaffii guddaadha kun guyyaa semesteerii tokko barsiisuu hin danda'ama gaaffii kana deebisuudhaaf garuu xinnoo isheen tuttuqame gutuu gaaffii kee keessa illixinii duubee dubbii yookiis baakgiraawundii wayiin dubbadhame. Duraan dursee warri Habashaa jedhamu keessumaa Amaara warra jedhamu Oromoo wajjin walitti dhufeenyi isaanii kan calqabe jaarraa 13 keessa. 13th century. Mootummaan Amaaraa yookiis immoo uummati Amaara jedhamu Aksum irraati Habashaatu jedhamanii Habashaan kun iddoo lamatti citee Amaaraaf Tigree ta'anii warri Amaaraa kun
Aksumee ka'ee Laallibalaa qubatee Laallibalaadhaa ka'ee Manzeetti dhufe nugusi isaanii. Yeroo dhufe baqatee dhufe iyyuudha Oromootti. Oromoo harkanarra qabodee Oromoo dhufe garuu jarri kun yeroo hundaayyuu muka dambii kan jedhamu jira beektaa? Akka muka dambii muka mukarratti biqilee nama biraa liqimsuudha jarri kun. Duraan dursanii warra qimaanti jedhamu liqimsanii warra gawoo jedhamu liqimsanii amma Oromoo liqimsuudhaaf yaada mataa keessatti qabaataniitu tokko sirna nugusaa lammaffaa immoo kiristaanummaa ortodoksii fudhatanii gara Oromootti siqan. Yeroo siqanii akka Oromootti walqixxummaan waa olii kennanii walqixxeen jiraachuutu hin ta'in kan isaan barbaadanii duraan dursanii sirna kiristaanummaa kana Oromoo irra kaa'uu barbaadan. Mishiinarii ergan Oromoo Tuulamaa gara Oromoo Tuulamaatti mishiinarii erganii kiristaanummaa isaanii kana bal'isuu isaan barbaadanii Oromoon didee maali nu waaqeffataadhaa nuti amantiin keenya amantii namaan gadi miti dheetu qeessota kanaa fi bataskaana ishee gubee ari'a ofirraa. Isaan immoo deebisanii inni himne beektaa naannoo sana marsanii qalbiidhaanii uummata Oromoo keessaa amma tokko fudhachiifatanii iddoo Manzi jedhamutti iddoo sanatti of qubachiisanii Oromoo ollaasaa keessa jiru warra akka Galaanfaa kana keessaa namoota bara baay'ee fudhachiisanii amma jaarraa 19 kiristaanummaa kana fudhanne namni Oromoo. Hin lolu Oromoo irratti duula ba'u garba godhatu saawwa saamuu dubartii saamuu garbummaa Oromoo irratti illee fidanii Oromoo baay'ee gurguranii biyya alaatti gurguran. Amma jaarraa 19 kana keessatti yeroo dheeraa kana keessa waan lamatu ta'e tokko jaarraa 16 keessatti waan guddaan ta'e biyya lafaa irratti sirna kapitaalizimii kan jedhamutu dhalachuu jalqabe. Sirni kapitaalizimii kun jaarraa 19 irratti gaafa Afrikaa irratti bal'achuu jalqabe. Afrikaa hundumaa bara Afrikaa the scramble for Africa kan jedhamu yeroo Afrikaatti hirmaatanii mootummaan Ingiliziidhaa fi mootummaan Faransaayii mootummaan Itaalii kaan nugusa Minilik gargaaruu jalqabee kaan nugusa Yohaannisiin jalqabee qawwee kennanii fi yaada kennanii fi loltuu isaanii leenjisanii fi qopheessuu jalqaban jara kana lamaan. Yaadi isaan ittiin deeman maali? Warri Oromoo fa'aa kun kiristaana miti paagaan jedhan aramane ittiin jedhan nabaaran Oromoo. Oromoon garuu waaqa tokkotti amana. Waaqa gurraacha waaqa tokkotti amana. Isa kana fudhataniitu warri Awurooppaas kiristaana olii galanii warra kana bituu qabnaa warra kana horii isaanii waan isaan qaban irraa saamuu qabnaa kaan immoo garba gochuu qabnaaniitu olii galanii irratti ka'an. Kana keessa akkuma sirratti walitti dhufeenya Amaaraa fi Oromoo gidduutti waan calqabameef Oromoo keessaa warra Ortodoksii ta'an argaman. Fakkeenyaaf Goobanaa Daacee kan baay'ee beekamudha. Goobanaa Daacee jeneraala Minilik ta'e dhimma mataa isaatii mercenarii dhimma mataa isaatiif horii horachuudhaaf aangoo qabaachuudhaaf warra abbaa gadaa warra isa rakkise warra isaa ol cigaadu mo'achuudhaaf jedhee Minilikitti siqee qawwee Minilik baadhatee Oromoo keessaa immoo tokko fuudhee wattaaddara Minilik godhee Oromoo irratti duulanii jechuudha. Sirni alaa biyya Faranjiitti dhufee fi Oromoo keessaa immoo galtuun itti galtee Oromoon gara waggaa 50 caalaa fudhate biyya Oromiyaa jedhamu kana. Yeroo sana biyya Oromoo jedhama. Cabsanii sirna Itoophiyaa jalatti galchuudhaaf gara waggaa 50 fudhate jechuudha. Oromoon yeroo sana akkuma sila tuqee ture sirna gadaadhaan bulaa ture. Oromoo gadaa rippaabilikiitu ture. Yeroo duraa mootummaa tokko jalatti bulaa ture. Booddee keessa yeroo Oromoon bal'atee baay'atee ummata isaa baay'atee saa isaa baay'atee horiin isaa baay'atu iddoo adda addaa irratti mootummaa gadaa ijaarrate isa booddee confederation jedhaan bulaa ture. Keessumaa moorri kaan moorri diddee sirna gadaa jibbite warri immoo ofittoota warri ta'anii sirna mootii
yookiin immoo sirna nugusaa ijaarrachuu jalqaban fakkeenyaaf akka iddoo Walloo iddoo shanan gibee Wallaga keessaa leeqaa sibuuf leeqaa qelleem mootummaa ijaarratanii humni Oromoo lallaafuu calqabe jechuudha waa'ee kanaaf. Alaa sirna faranjiin gargaaramutu dhufaa jira. Oromoo keessaa immoo warri ofittootaa fi warri caccabanii mootii ta'an kuni humna Oromoo waan lallaaffisanii jiraniif kana keessatti Oromoon cabee kana keessattitu afaan Oromoo dubbachiisee Minilik goobanaatti ergee jara kana hundumaa gabbarsiisee akka isaan goobanaa jalatti sirna nafxanyaa jalatti galan godhe. Goobanaan qoraan ittiin bubeeffatanii Itoophiyaa ijaaranidha. Eega Itoophiyaan ijaaran ta'e isayyuu diiganii balleessanii isayyuu akka inni itti du'eyyuu hin beekamu. Lafanni moo hundumaatti iyyuu eenyutu qubata beektaa? Manzee fi Goojjameetu dhufee qubachaa deema. Oromoo warri wattaadara ta'e hundumtuu iddoon arganne. Hundi isaanii qoraan ta'anii boba'anii Itoophiyaa ijaaranii badan. Itoophiyaa kana ijaarrate eenyu? Amaarattu ijaarrate. Tigreedhaaf Amaarattu ijaarrate. Nugusa Yohaannisii fi nugusa Minilik. Isaantu ijaarrate. Maaliin beekta kana? Mee dhugaa isaa ilaallume tokko akka Oromoon inni ijaarre beeku utuu Oromoon mootummaa ijaarrate lafa Oromoo fudhanii maan nafxanyaaf kennu. Lafa Oromoo fudhanii Oromoo dur akka jaallatetti hojjetee horii qabaatee bashannanee saawwa horsiifatee quufee buletu lafa isaa harka furkeessa harka sadii nafxanyaaf kennanii Oromoo dur walaba qabu bilisa qabu kaan garba ta'ee kaan immoo gabbaarii ta'e. Gabbaarii jechuun samaa isleef jechuudha afaan faranjiitti. Haqa isaarraa fudhatan. Oromoo keessaa harka furkeessa harka tokko warra sirna nafxanyaatti galeef kennan lafa. Oromoon biyya isaa keessatti hiyyeessa nama namaaf hojjetu wandaqa ashkara ta'ee bule. Dhuguma utuu Oromootu ijaarrate Oromoon kana godhaa? Mootummaan Oromoo kana dura ture Oromoo kan godheeraa? Hin goone. Tokko kana. Afaan Oromoo balleessan. Maaliif utuu Oromoon Itoophiyaa ijaare afaan Oromoo bada? Maaliif afaan Amaaraa qofaan jiraata? Utuu Oromoon Itoophiyaa ijaare maaliif institushiniin Oromoo institushiniin Gadaa bada? Maatiin Oromoo maaliif caccabee ari'ama? Maaliifitu Finfinnee irraa nama Oromoo buqqisanii ari'anii kaan biyyaa badee kaan du'ee kaan ashkara ta'ee namaaf bula. Kana qofaa miti. Akka Oromoon ol ka'ee hin deemne godhan. Akka Oromoon hin baranne godhan. Keessumaa innaa dhageessee beekta ta'ee yeroo bara Haile Sillaasee kan Jeneraal Taaddasaa Birruu Ollaansoo Oromootti dabalame duraan Macaa Tuulamaan galu jedheetu dubbatu. Prime Ministeerin Itoophiyaa waame inni waa'ee fidela Amaarinyaa Oromoon barsiisadee waan deemaa jiru. Jeneraal Taaddasa beektaa barumsa jetta barumsi kee kuni yoo Oromoon kun barate gaallaa jedhanillee akka bishaanii irraa waggaa 100 ollaalchifneetu teellaatti hambifnee binnaa jennaan Taaddasa ani biyya koo jedhee yaadaa ture kun biyya koo miti. Oromoon maaliif hin baratu jedhee namichi dur didee dhaqee Macaa Tuulamaatti dabalame sabboonummaa Oromoo irratti waan guddaa akka sabboonummaa Oromoo guddatu godhee Ollaansoo utuu Oromoo luluu du'ee jechuudha. Oromoon akka gadda caccabu godhan. Oromoon maal caccabsa? Oromoo koloonii fidee ijaaranii kun Wallagga, kun Shawaadha, maqaan jirre, kun Harargeedha, kun Arsiidha, kun Baaleedha. Kun kana jedhanii maqaa Oromoo iddoo meeqatti Oromoo caccabsanii akka Oromoon akka uummata tokkotti yaadne godhan. Attamitti mootummaan Oromoon ijaaru kana godha? Mootummaan Oromoo maqaa Oromoo irraa haqanii gaallaa jedhan. Mootummaa Oromootu ijaareetu gaallaa fudhatee maqaa gaallaa jechuun nama Zaraxxaleen, nama Teellaartafaa, nama Wallaalaa, Doofaa kan jedhamee waamamu. Innaan sitti na beektaa hiikaasaa baay'ee nama gaddisa namatti gadi ba'anii haasawuun nama dhiba waan isaan Oromoon jedhan. Akkamittiin Oromoon Itoophiyaa ijaare waan akkasii fudhata?
Kanaaf dhugaan lafa jiru Oromoon Itoophiyaan ijaarree Oromoon qoraan ta'ee mercenarii ta'ee warra Itoophiyaa bulchaniif hojjeteera. Askara ta'ee hojjeteera. Dhaqee dhumeeraa fi dhaqee du'eeraa fi ammallee du'aa fi jira. Ummata wallaalaa namaaf hojjetu godhaniitu roo maatiriyaala godhatanii ummata Oromootti dhimma ba'an malee Oromoon Itoophiyaan ijaarretu Oromoo yoo Itoophiyaa Oromoon ijaarreera ta'e Oromoon of hin jaallatu jechuudha. Of jibbaa namaaf hojjeta lafa isaa namaa kennaa aadaa isaa jibbaa olii isaa jibbaa ol fixaa jechuudha. Kun waantuma hin taanedha. Kanaaf Oromoon Itoophiyaan ijaarree Itoophiyaa kan ijaarrate sirna Tigreedhaa fi sirna Amaaraati caalaatti kan ijaarrate Tigreen immoo juuniyer paartinarsii turte yeroo dhiyootti immoo waggaa 27 immoo alaqaa taate bittee isaantu bittee isaan kallachuuyyuu taanaan akka Oromoon ol ka'ee aangoon qabanne barbaadu. Yoo Itoophiyaa ijaarree Oromoon aangoo jibbatee kun waanuma haaraadha biyya lafaa irratti wanta ta'e hin beeknedha. Oromoon uummata addaa jechuudha. Uummata ofii isaa irratti hojjetu yoo Itoophiyaa ijaarree balleesse ta'e Oromoon uummata addaa jechuudha. Dhugaan natti fakkaatu kun dhugaa miti. Uummati Oromoo uummata addaa miti akkuma uummata warra kaaniiti. Uummata namaa warra kaanii irraa gadis miti, olis miti akkuma warra kaanii of jaallata. Akkuma warra kaanii nagaan jiraachuu barbaada, mootummaa qabaachuu barbaada, aadaa isaa tiffachuu barbaada, eenyummaa isaa tiffachuu barbaada, amantaa isaa tiffachuu barbaada. Kanaaf uummata Oromoo irra badiisu ga'ee waan guddaadha. Waa'ee amantaa waaqeffataa balleessan. Oromoo baay'een keessumaa Oromoo Walloo fa'aa Islaamummaa kan fudhatan akka Amaarri dhuftee isaan hin balleessine amantii isaan hin balleessine bitu Islaamummaa fudhatan. Booddee maal godhan? Oromoodhaaf Islaamii diina Itoophiyaati jedhan isayyuu. Waan Oromoon fudhatan hundumaayyuu hin jibban jarri. Islaamummaas hin jibban. Maaliif Oromootu fudhate Oromoo baay'eetu Islaamoo ta'ee jira. Oromoo keessaa warra Protestaantii ta'e illee hin jibban. Ortodoksii qofaadha kan isaan ilaalan. Ortodoksii afaan Amaaraa amma laale akka Amaarri naftanyaan bitaa jiru maalitti beektu. Mootummaa afaan Amaaraatu afaan biyyaa ta'e ittiin bushamaa jira. Maaliif hin baay'atanii jarri? Baay'ina isaaniiti immoo akkamittiin akkas ta'e? Biirokiraasiin biyya sanaa kan inni dubbatu afaan Amaaraan dubbata. Maaliif akka jarri kun bitaa jiran agarsiisa. Oromootu ijaara kan jedhu soba kana warri jedhu warra akka Baaduu Laabaa warra akka Abiy Ahmed fa'aa warra namni leenjifatee uummata Oromootiin bituudhaaf qopheeffate. Qotiyyoo leenjifamte beektaa qotiyyoo leenjifamte nama leenjiseef qotte malee nama biraadhaaf hin qottu. Jara warra akkasitti akkas godhaa jira. OPDOnis kan amma akka jettee odeessitu akka namni maaliifitu nama bitan tan hin jenne. Maa Amaara jala fiiddu. Maa Tigree jala fiiddu kan namni ittiin hin jenneefitu nuti ijaara biyya kana. Eenyuun lolaa jiru amma isaan sabboontota Oromoo lolaa jiran. Warra Oromoon afaan Oromoo guddatu, aadaan Oromoo guddatu, eenyummaan Oromoo guddatu. Oromoon biyya isaa irratti abbaa biyyaa ta'u jedhutu ajjeesaa biyya ariyaa jira. Qeerroof qarreen loltee aangoota isaan fiddellee jarattiin kun yoo tutturte gadi isa fixu ajjeesuu fixanii kaan horiidhaan bitanii ofitti dabalanii kaan immoo biyyaa baasanii utuu baqatuu biyya alaatti du'ee bishaan keessatti nyaatamee dhume kaan biyya Arabaa keessatti wandaqa Arabaa ta'ee Arabooti taphatanii rakkachaa jira. Biyya kaan biyyaa ba'ee biyya alaa keessatti wallaansoo qabaa jira. Kaan immoo warri kutataa ta'an immoo qawwee isaanii fudhatanii biyya keenyaaf falmina jedhanii woboon lolaachaa jira. Kanaaf Oromoo Itoophiyaa ijaara kan jedhamu kun soba. Oromoon Itoophiyaan koloniidha. Biyya Itoophiyaa Oromoo kolonaayizi godhe. Maqumti isaa kun iyyuu baay'ee beektaa inni iyyuu seenaa baay'ee qaba. Garuu egaa isaan fudhatanii dhimma isaaniiti amma fudhatanii duraan Abisiiniyaaf hin jedhanii amma Itoophiyaaf hin jedhanii sirni lachuuyyuu maqaan lachuuyyuu maqaa ittiin Oromoo bitanii itti roorrisaa jiranii kanan jedha. Baay'ee galatooma ibsa bal'aa fi saayinsaawaa ta'e nu kennitanii kanuma wal qabatee gaaffii as keessa madutu jira. Meeqa
Itoophiyaa Oromootu ijaare jedhanii yeroo ammaa falaasama kana haasa'u uummata irra miidhaa maal qaba? Akkamitti miidha uummata Oromoo qabsoo uummanni Oromoo gaggeessaa jiru irratti dhiibbaa maal qaba jettan? Haasofni amma haasawamaa jiru kun. Dhiibbaa guddaa qaba. Kuni wallaansoon Oromoo sabboonummaan Oromoo gatii kan qabaanne gochuu barbaadu jedhu kun. Oromoon sabboonummaa qabaachuu hin qabu. Oromoon lolachuu hin qabu. Waan hundumaa argachaa jira. Oromoon bilisa ba'eera. Dhageessa miti Oromoon bilisa ba'e. Oromoon bilisa ba'eera. Waan hundumaa argatee jira. Warra amma ka'ee wacaa jiru kun warruma dubbii barbaadanii jedhan. Dhuguma Oromoon eega bilisa ba'e maaliif Sumaaleen Oromoo miliyoonii meeqa ariitti? Maaliif Oromoon lafarraa buqqaa iddoo fedhetti? Maaliif Oromoon beelaan dhuma baddaa Baalee baddaa Booranaa keessatti har'a? Horiitu dhibeeti. Maaliif Oromoon eega bilisa ba'e Wallaga keessatti, Gujii keessatti, Tuulamaa keessatti Oromoo jaarsi nama guddaan ijoolleen dubartiin Oromoo ajjeefamtee bineensa nyaachifamti. Maaliif qotee bulaa Oromoo irratti manni irratti gubata? Maaliif midhaan isaanii irraa fudhatamee nafxanyaaf kennama? Maaliif nafxanyaa waamamtee dhuftee biyya alaati dhuftee nafxanyaan biyya Oromoo keessa jirtu of ijaartee Oromoo ajjeesti? Isaan kana dhoksuudhaaf daba guddaa Oromoo irratti hojjetan dhoksuudhaafitu yaada akkasii kana tarkaanfachiisanii akka Oromoon biyya kooti rakkoon tokko narra hin jiru. Amaarinyaan dubbaddes na salaxxansiisanii na leenjisanii Amaarinyaa dubbachuun afaan Oromoo caalaa. Afaan Oromoo afaan wallaalaati. Akkasi afaan wallaalaa. Afaan Oromoo waggaa 100 meeqa mootummaan qabaatu kan inni jiraateef cimina isaa fi guddina isaati akkatti Oromoon kunuunfatee guddifateef maqaa ta'eedhaaf. Ammallee afaan Oromoo akka inni hin baramne akka inni akka gaariitti hin guddanne gochuudhaan Oromoo keessaa nama beekaa, nama dammaqaa, nama sabboonaa ajjeesuu, hidhuu, biyya ari'uu, doofaaf wallaalaa irratti shuumuu, nama waan beekne, nama garaasaa fi qofaaf bule fuudhanii irratti shuuman irratti ramadanii akka Oromoo ajjeesu gochuu. Oromoo keessaa doofaaf wallaalaa fuudhanii wattaadara gochuudhaan akka inni dhaqee uummata isaa ajjeesu, nama isaa ajjeesu gochuu. Nafxanyaa fidanii irratti shuumanii nafxanyaadhaan dhaqee nama ga'ee ajjeesanii Oromoo ajjeesisuu. Kanatu deemaa jira. Baay'ee wanta nama gaddisiisudha. Haa ta'uyyuu malee wallaansoon Oromoo cimuunsaa warra akkasii kan akka isaan badduu ta'anii gadi ba'an godhee jiran jira. Ayyee galatooma. Egaa sirna bittaa nafxanyaa keessatti seenaa biyya Itoophiyaa jedhamtu tana keessatti uummata Oromoo kan ittiin haamlee cabsanii mataa akka gadi qabatu godhan keessaa tokko uummanni Oromoo bakka biraatii dhufee fakkeenyaaf Maadaagaskar irraa dhufee jedhaniitti waan seenaa sobaa haasa'uudha. Keessaa yoo kitaaba Abbaa Barhee tokko dubbiseen ture biyya jiru inna Oromoon jaarraa 16 mala keessaa gara Maadaagaskar gara maal Abbayyaa gara Sigaaf as dhufu agarraa jedha. Akka waan Oromoon bishaan ta'e akka waan Oromoon qilleensa ta'e hin agarraa jedha jaarsi jajjabaan jaarsi suni. Kana mee maaliif akkanatti Oromoo haamle tuquun maaliif barbaachise? Maaliif uummata bal'aa abbaa biyyaa indigenous people warra jedhamu kana akkuma waan qilleensaatti akkuma waan bishaanitti yaa'ee dhufe fakkeessanii seenaa sobaa barreessanii kana dhugaa fakkeessanii mana barumsaa keessatti ittiin barsiisanii uummata keenya haamlee ittiin tuqan kun maaliif ta'e uummanni kana immoo akkamitti uummanni keenya dammaquu qaba waan kana